Saharkaan qaboofi Finfinnee marchee dhukaasaa falmataa mul'ee zinnaara saba koo waboo jabeessa waboo Laptoroommiyaa sololoo qilleensi raasee dafii kootu yaa waboo koo saba kee qilleensi raasee yoo waboof qawwee jabeesse Oromoon kabiilisoomoo falmataa mul'ii zinnaara waboonaa jiraatu yoomoo diina isaa harkaan qaboofi Finfinnee marchee dhukaasaa ennoo eessaniif jiraate saba koo waboo jabeessaa horee baay'atee daraaree qurxummeen galaana keessaa ennoo eessaniif of laate saba koo waboo jabeessaa waboo jabeessi bira dhaabbadhu deeggari waboo kan kee gargaari tokkummaa kee cimsiitii diinatti buusi aarii waboo irra marsi dhukaasi qawwee keetiin haleeli injifannoo gonfadhuutii Oromiyaa bilisoomsi injifannoon gali ergamtuu diinaa mormesii mummurii qaqqalii si abdatee taa'a ummanni Oromoo ati nuuf kennite lubbuu kan kee qaalii waboo ani sittan bahee goota akka onnee sibiila namni waboo qabu akkamittiin gantuuf yartuu jalatti bulaa ani goota sanyii Taaddee Birruu ilma jaarraa abbaa gadaa fuula kiyyatu beeksisa ija kiyyatu barbada diinni na sodaatti ana sanyii waaqoo guutuu ana akka Haaji Adam Saaddootii iccitiin takkan harkaa hin baatu iccitii saba kiyyaa gammaree gara nyaadhee akka Haaji Adam Saaddootti maal yoon diina sodaachuu baadhee morma isee irraa muree darbee fageessee darbadhe gootummaa yoo taate Kadir Bulee irraa dhaale qawwee dhukaasuu taanaan ilmoo qilxuutti na barsiise ilmoo qilxuu gootatti dhukaasee diina haleele ani sanyii Baalchaa Saafooti kanaaf kan diina marse ana sanyii Abdiisaa Aagaa Leenca Wallaggaa diinni eessaan na arga hanga qaawwalil mootiin bahee jalaa sokkaa itti deebi'ee mataa isii irraa muree godhee cikurkaa eneenyi sabaaf saba Oromoo ilma Oromtichaa Oromoon osoo na qabu akkamitti silaas soddaan nafxanyaa Abiyyiin nu bulchaa hin taane kun hin taane haa kaanu ka Oromoo waltaanee falmannee tokkummaa jabeessinee diina dhukka itti kaafnee addunyaa irraa galchinee waboo jechuun anuma isa biraa hin se'in qeerroon kaleessaa suni har'a hidhatee bosona seennaan diina keessi'in ani saba kootiif lubbuu kenne malee sin jedhe waboon kee inni kalee si wajjiin kubbaa taphatee mana tokko si waliin gale har'a bosona mana godhatee bosona keessa galee bulee diina isaa haleelaa jira saba ofiitiif jedhee lubbuu qaalisan dabarsee osoo waboo qabduu akkamiin nama sodaatta osoo waboo qabduu akkamiin diina jala bulta ol ka'i lubbuun gaafa dhalatee duutaa lubbuu maal gootaa goonaan seente bu'ee keessaan deemtee si qachi dheessita sagaleen geeraree akka Ahmad Ismaa'iletti jechaan diina waxalee akka Mu'ee Abdootetti diinaaf iccitee hin laatiin jabaadhu akka Wallaggaatitti goota sabaan hin qoonne saba ofii jabeeffatu warri Amboo guutuun Hacaaluu irraa baratu ani sanyii Kamaal Hebbooti yookaan sanyii Jaalmooyii diina sodaattee jala teettee jalatti hin boo'in qawwee kee kaasi bosona seeniitii dhukaasi looyi ana ilmi Oromtichaa sabaaf Oromoo hin dandeenye rooroo kanaaf hin bosona seene yaa Oromoo koo diinni na daffartee waan feete jettus irra marsee dhukaasa waboo koo qabaa waboo koo gatee hin dhiyeessee hin gal waan feete naa kafaltus
gootummaa waboo qabu addunyatu beekee sodaatee duuba dhiyeessa. Gootummaa waboon qabu addunyatu sodaatee beekee duubatti dhiyeessa. Waboon kiyya amma dhufee diina qofaa miti gantuuf yartullee amma Oromoo keessaa barbadeessaa. Uftaatee jiraachuuf waboo ta'uu qabda. Gootummaa qaban onnee isaaniittu onnee namaatiin adda. Onnee qeerransaa qabanii gootummaatti taatu akka leencaa. Jajjabeedhaa bar waboon warra of dhiisee dur Itoophiyaa fuulole sanyii baalchaa. Ati maaf nuti fattee maaf nuti baachaa akka nuti bosonaa waboo qabnu silaa nuti bar hin beekna atillee karaa kee beekkachaa. Nurraa gali Gondaritti nutti hin deemin asitti dhaltuuf yattuu waan beekne gantuu dadhabnee nu galaafatte. Shamarrantu jira tan akka dhiiraa tan onneen guutuu tan qawwee lafaa kaaftee diinatti dhukaaftu tan diina dhoytee gara sitti lubbuu isaa baaftu. Dhiiratu jira kan akka dhalaa oluma fiigee gola keessa galaa wayii tora qawwee dheesseetiin kunoo kijibaa fi maaliin ganda keessa deemee saba ofii gurguree ofii jiraatee sabaa dubbadhu waan isaa gaafa guyyaan gahe anatu diina dhufee miti saba koo sirra bobbaasaa gaafas dhiiga dhangalaasaa baate ni himta dhugaa isaa. Lubbuu jaallan meeqaa lubbuu goota qaalii galaafattee har'a dhuftee anaan firoomuu feete. Wanti akkanaa hin ta'u kun anaa hin baasoo. An karaa nagahaa hin lolu karaa qawwee malee. Diinni gaafa dhufee Oromiyaa keenya gale qawweedhaan nu waxalee. Nagahaan bahi jechuuf nagahaan nurraan bahu diinni. Kanaaf qawwee lafaa kaasee bosona seene goonni. Ana sanyii Taaddee, ana sanyii Waaqoo, ana sanyii